Seenaa. Kasi barbaadu si argadhe. Har'a barbaayeen gammade. Maaliif naan jedhi kaa? Maaltu argame immoo? Akkas miti kaa. Irra deebiitoo seeraa maaliif naan jedhime? Ati immoo dhimma kee gonkumaa natti hin himsin hin jenne? Tole. Ilaa. Gammachuun koo har'a adda. Beekiin bar. Beekii? Maal siif bite? Ati immoo rakkina qabda. Nabiin lamii bar. Nama ajaa'iba. Nama ajaa'iba. Garuu maaliif walii arginus hin jedhe? Hin beekne. Ani garuu maaliifan akkatti gammachuun guutame? Ati maa waan baay'ee isa jaallachuuf ka? Ani moo? Ayyeen maal hin jaalladhu jechuufi? Hin beeku. Nan jaalladhaayi. Beektaa. Beekiin baay'ee nama rara. Dhiironni addunyaa kanarra jiranuu solitti qabamanii amma isaan ga'an. Ilaalchisaa baay'ee nama hawwata. Maal ta'a har'a soofaanii baafatee akkana jaalatu natti hime. Inni nama siif ta'udha. Anis baay'ee siif gammade. Inni si jaalladha eedeeta yaada. Dhugaa jettee Seenaa? Dhugaa kooti. Seenaa too baay'ee si galateeffadha. Ati hiriyaa dhugaati. Maal si godhee galatan natti baay'ifta. Miira nama hubachuun bar namummaadha. Ati immoo anaaf nama sanidha. Har'a qabaas si dadhabe. Jedhee amman hin deema. Garuu beellanni kee hooma. Beellamni keenya hin beekne garuu har'a yookiin bor. Ani kanan jedhu. Eessa deemuu fakkattuuf bareechitee? Anis nama waliin beellama qaba. Amma sittiin himu. Yommuu hin deebi'u sittiin himu. Tole kaa haa ta'u. Naafi ati riyaasa dhugaati. Jiruu koo keessatti nama akka keetii hiriyaadhaa oolu. Obboleessaa oolu. Maal siin jedhu? Beektaa nama jaalattuuf amma wanti jettuun hin jiru. Sababni isaas jaalala gara keessa koo hin baane afaan iyyoon dubbadde gatii isaa xiqqeessu natti ta'a. Beeka hiriyaa koo. Akkasis jechuun danda'u. Garuu waan hundaafuu guddaanaaf galatu. Ati immoo rakkinni kee kana. Galataan ofirraa na fageessita. Lammata akkana naan jedhinii isin hin jenne? Ifama hiriyaa koo. Aafuu naan jedhe. Isa dhiisitii amma mee kam uffadhee hundee minarraa bareede. Kanaan narraan bareeduu laata? Eessa deemuu fi gaarra garuu akkatti ofirra bareechite? Har'a laal. Beellama guddaa tokkoon qaba. Baay'ee sirraa bareede. Anis har'a yookiin boru hawwii waliin beellama qaba. Ani garuu micayyoo hawwii jedhamtu san homaa isheetu hin jaaladhu. Baay'ee fokkistuudha bare. Ani ishii siif hin hawwu. Ati itti baay'atta. Nama ishii caaltuun siif hawwaale. Akkamiin akkana naan jette? Akkan jaaladhu sobeettu. Ifama hiriyaa koo. Ani bar waanan si yaaduuf. Ati bar hiriyaa kooti. Akkamiin miira koo miita? Na hubadhu malee? Ilaal beeki. Ani miira kee miidhuu barbaadanii miti. Garuu ati nama onnee qulqulluu qabudha. Wanti siif hin galle tokko immoo waa'ee shamarranii wanni tokko jira. Shamarran yeroo baay'ee onnee kee miidhanii deemuu barbaadu. Ati immoo akka miidhamtu hin barbaadu. Kana kanaan siin jedhu waanan si yaaduuf ani hiriyaa koo. Sirrii jette. Garuu
ishiin humna kootee oli. Waa'ee ishii yommuu yaadu addunyaa tana harka koo irratti waan hangalfadhe natti fakkaata. Ija koo fuulduratti ishii qofatu natti mul'ata. Ishiin abjuu kooti. Maaloo akkas jecha addunyaa kun natti dukkaneessa. Ilaal beeki tolee garuu ani ilaal. Beektaa yommuu ija ishii argu waanan samiirra balali'u natti fakkaata. Gai samiirra bu'iitii amma maallaqoo qabaatte naaf kennu. Ati kan qabdu hundanaa kennitee maalitti hafuufi? Anaa yaadiin tolaa bira deemee fudhadha. Atumti milkaa'ee deebi'e. Hayyee hiriyaa koo naa galatu. Akkamiin an gaggeessi ture? Tole sin gaggeessa. Achumaan tolaa bira ga'ee deebi'e. Ni eegi. Naafi bilbila koo dagad ati deemaa na eegee gara Tole iddoo sana naa deemtu immoo laal naa bilbiluu keenya irraan fadhu. Tole haa ta'u siifan bilbila. Hayyee nagaa. Naafi tole isatti seeku jarjareera baay'ee ulaa keessatti moo tole kan ture hin ture. Naafi maal taatee turte? Baay'ee neeksitee bar. Ifa maqashtii koo anuyyuu baay'een si yaade. Garuu maal nattiif na barbaadde? Amman dhaga'utti baay'ee muddame. Tole sittanima isa dura garuu beekta miti. Itti kee baay'ee bareeda. Naafi maal gochaa jira? Ishiin bara abjuu kooti. Maal jechaani jira? Yoo tana bara jalala nan ishiitti ibsachuu sodaadhe itti naa himaa jira ta'a. Abuu itti haa turu. Hiriyaan akkanaa eessattuu hin argamu. Garuu maafan itti siqee naggeeffame. Maafunni na rarraasta natti mikaa. Tole har'a asitti kanan si beellamiif dhugaa tokko sitti himuuf. Eeguun dandeenye maaloo natti himi malee. Akkamiin sitti himu? Ilaalchi beekinsiif qabu na ajaa'iba. Akkam? Eeyyeen yeroo baay'ee waa'ee kee yemmuu itti kaasuun jaalatu.
garuu maaf akkatti si jibba? Maal jechaarta? Maal akka sagoote hin beeku. Garuu waa'ee kee muun itti kaasu tasumaayyuu dhaga'uun barbaadu. Wanti isin gidduutti uumame jira? Dhaabi. Beekin akkanan godhu. Kanas matuu meesaara. Beekin akkanan godhu naafi. Amanuuf akkasitti ulfaatu naaf gala. Garuu beekin yeroo kanatti anaafis ta'ee siifis iddoon qabu. Yeroo kanatti maallaqa qofatu itti mul'ata. Kanaafuu siifis ta'ee anaafis hin barbaachisu. Osoo sitti hafee wayya. Dhiisi maaloo akkasitti hin caccabsin. Ani barbaay'een isa jaaladha naafi. Har'aa boru jaalala isaanitti miidhiin eegaa ture be. Boy, ani bara ergan guyyaan si arge kaasee onneen kun jaalalaan madaa jira. Kana booda si dhabuun barbaadu. Aarsaa guddaa sitti kaffalee jira. Kan koo qofa akka taatu hin barbaadu. Naafi maal jechaarta? Hawwii! Hin deemin! Naafi! Yaa Waaqayyo! Jaalala naaf hin taane jecha hiriyaa kootti mul'ata. Amma maal jedheettan fuula hiriyaa kootti dha. Beeki, adanaaf hiriyaadha wal beeka. Garuu si miidheedha. Garuu maal godhu? Ija kootu jaalalaan qabame. Ifa manaa godhi hiriyaa koo. Ifa manaaf godhi hiriyaa koo. Ifa manaaf godhi. Boy, jaalalli bara ati akka barbaaddetti akka feete kan gootu miti. Hiriyaa koo. Waa hundaafuu naaman ishiin kan keen taate. Wanta naaf hinnaan jedhe akkam godhee nutti hima. Lakki yaafu hiriyoota akkas wal jaalatan san walitti naqu natti ta'a. Yaafu Yaa Waaqa, akkam godheen jaalala koo ibsadha. Hiriyaan kootis baay'ee ishii jaalata. Akkam godhu? maaf callista. Keessi koo madaa'e akkamiin asirra waa tokko sitti himu? Naafin baay'ee si jaalata. Naafin baay'ee si jaalata?
beeki. Maal jechaa jirta? Ati waan hin jaalattu beeki. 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 Ani baay'ee si jaaladha beeki koo. Har'aa bor jaalala keenya ibsite jedheen onnee koo manaa godhee si eegaa ture bar. Beeki baay'ee si jaaladha bar. Naafiin baay'ee si jaalata. Isa hubadhu. Tu beeka. Akkanan godhi. Otoo si jaallu nan gatin beeki. Beeki koo maaloo dhiisi. Beeki. Beeki maaloo. Dhukkubbii jaalalaa keessa jiraachuu bar. Ani garuu dhukkubbii jaalalaa keessa jiraachuu sirriittan jaaladha. Beeki. Beeki. An tokko qofa. Beeki koo an tokko qofa akka jaalattu natti himu. Beeki maaloo. Beeki. Ani baay'ee si jaaladha. Garuu maal godhu? Jaalala jechuun akkam? Beeki. Beeki koo nagattee deemini.